Har'ammoyyuu gudii warri qabalee kun nu barsiisee gabaa deeme tanan homtuu nutti namni akkuma nutti manitti fudhadhe waanan godhee beekta amma kun wan sabiraayiseedha isa argee tanan anillee isuman godhee tanan abbaa gonfoo kiyya tan maalidha maal jedhanii amma tana dubbadheetan ture qabadheetan ture sammuu keessatti na jalaa bade dura akkuma warra gowwaa durii san godhee jiraattee hoo akkana jecha odoo fiigee akkuma kun namicha warra warri durii gowwaa miti gowwaa duriiti warri durii ogeessa caaludha osoon baratiin xiinxalanii waan tokko warra beekuu danda'udha gowwaa warra duriiti malee warri durii muluun gowwaa miti anuu isaan keessaa tokkodha kanaafuu ogeetti sun ana garuu gowwaan achuma keessa jiru sun akkam godhee waa wayi qabamuu diduuf jechaa fiigi ani sar'a maalidha kanan abbaa gonfootiin godhee surprise akkan hin daganne sammuu keessa ta'a surprise amma hoositti deebi'ee dhaabee sammuu keessa na walitti bu'uun surprise walitti bu'uun ani fiisi wanni butaanta maroo kana abbaa gonfoo kiyya butaanta maal jedhanii gandadhin barsiisu beekta butaanta illee bitaa fi irraa qayyaraa irraa miicca saniin booda waggaa kunuunsitan abbaan manaa keessa akkuma durii sanii jedhan butaan kuni butaanta gadi baasan namaaf isa bichaa karra cufatee uffata akka haala gurmaanii fi abbaan gonfoomaa haadhama waanuma addaa fufteena waanuma ta'een akkuma kun biranuu bara durii sanitti deebuu deemte amma butaantaa kana dura tokko baasee tanaan booda achi kanammoo wanni kan jalaan uffata sun kittaa kanas as keessaa fudhatanan bishaan asitti qopheessee boca tanaan dura inni beekture harbuurraa bocee abbaan gonfoo kiyya hojjetetu iyyuu jira boca san keessatti bishaan naqee tanaan saniin booda galaasamunaa bitan sama keessa jira galaasamunaa akka wanni butaantaa urgeessuuf jedhee as keessa godhee bara as keessaan godhee abbaa gonfoo kiyya butaantaa akka gadi fuudhu akka shittootitti wanni galaasamunaan akkasitti argooftee akkanammoo keessaa fuudhetini saniin booda gandaa san keessatti ani bitadde wayyaa gabaabduu takka kisuudhaan karnoo wajjifannee anumaaf isaa bichaan zeetaanii uffadde kana asitti kan ibsu takkan bitadde jilbatti nama hafte kan bitadde ishii san godhee tanan achi kana uffannee xaxxaragannee uffannee manatti yoo ta'e wanni na hafe tokko hin jiru maaltu hafe hundaa qopheessee jira itillee gadi fuudhee itillee wanni san gadi fuudhee tan itillee adiin hafe itillee adii abbaan gonfoo tanaan dura ta'u sa'a qotiyyoo gizee qaleessan sa'a qotiyyoo adii san isa qirca qaleessan isa san gadi fuudhee hafeetan jira asitti wanna uffannu hawusaa keenya gadi fuudhannee jirra ani hoo ta'e booka naqee jira biddeen hoo ta'e kattilee biddeen nasa xee fi gurraacha abbaa gonfoo kiyyaa haa ta'u gootaraa hoo ta'e waanuma qabeeta zakka godhee tanan qicadhee soo deeme daasisee hojjedha maaltu na dhibe manni koo guutu maal abbaa manaa kooti bittin hoon jedhe maalinni ijoollee yoo ta'e yuunivarsiitii ergannee jirra ijoollee yoo ta'e innalla kan biraa ammaa innalla kadhanu nan beeku akkanatti abbaa gonfoo kiyya kunuunsuu qabna inuman dhala yesu anillee maaliif
jaarsi daa'imatti deebi'aa jira. Jaarsi daa'imatti deebi'aa jira. Aannan kana akkatti qopheesse hunduma isaatuyyuu kunuuti wanni kittaan kunuuti butaattan kunuuti gandaa kiyya soo ta'e asitti qopheeffadheera booka hoo ta'e naqee jira biddeen hoo ta'e tolchee wanni akkanta kan jedhe gudii kana lukkuu gattu san ishii qabeetuma kottu jedhee tana mucaa ollaa tayyaame akka abbaan gonfoo kiyya dhangalatti maal ishiin kan duratti jedhe sun kottu sammuu keessaa waliin lollan ibsi yaadadhe sarpiraayizii isa san godha jedhee tanan mucaa ollaa yaame tanan hiriyaa mucaa kiyyaatti kottu qali jedhee tanan achi kukkuu san ishii qalchiise tanan kutee beekte godhee hojjedhee tan jira hundaa dardaree tan jira amma galaa saamuna giila hoomachiisi kan karra keessatti fochuutti godhee tanan akka hodhufu itti manni qulqulluudha. Yaa abbaa gonfoo kiyya har amma waanuma taarikaa argita yaa abbaa gonfoo waanuma taarikaa argita. Jaartii akkanaa jetta duruuyyuu bara abbaa gonfoo kiyya akkanuma naan jedha galgala. Ilma sinaa kenne eebbiseetuma sinaa kenne ati ogeettii tiyyaa naan jedhaa bitire maali ogummaa sun waanan isaa dhale qofaadha. Waan ijoollee isaa kunuunsee fi barumsaan cimtuu ta'an qofaadha miti. Isallee akkuma ijoollee tiyyaa kanatti kunuunsuu qabna. Ijoollee kiyya kunuunsee tanana katti kunoo yuunivarsiitiidhaan hagaaniimti abbaa gonfoo kiyyallee kanumatti kunuunsifadhe jaarsi kiyya qaama kiyya kanaafuyyuu mannaa ta'a seetan innuuyyuu asheetamaa ta'aa deema. Maaltu nagahee tana galgaluma achi siqi edaa inni kunuunsa dhabeetuma akkuma wanni itillee koomortee kunoo osoo sukkumin hafanii sanitti ta'e jaarsi jaarsa anumatu badii qaba jaarsa anumatu kunuunsifata har'a gunduma yoo alaa dhufu abbaan gonfoo kiyya dudduma gadha har'a dudduma kana hidhee tananii dudduma kana hidhee tanan yaa ijoollee dudda kana hidhee tananii oduma inni dhufin waan naaf ta'e hojjetadha ammata dafee hojjetadhe tan ammumatan bittin godhe bittin jenna har'aanii fi abbaan gonfoo bittinuma jenna natti mul'ate baranii fi abbaan gonfoo yoo bittin jennu anuman akkuma mastaawotii natti fuuldura keetti natti mul'ate guyyaan irraa akkuma guyyaa gaafa gaa'ila keenyaa san natti fakkaachaa jira. Wanni qopheesse hundi hoollaan manni akkatti bareede kun hundi hoollaan yaa sila bara wal fuune sanii dhayii kun hin jedhe edaa jireenya ofii akkuma tasaaddifata hin baddee yaantara. Nagaadhaan rasiitu ijoollumaan laala ijoollumarraa hin miidha jaarsa kiyya ilaalu nan nyaachisa nan dhugaasa bari edaa nyaata kana bichaa biti kan nama barbaachisu kunuunsillee akkatti nama cimsaatti kanaafuyyuu ani fi abbaan gonfoo kiyya amma akka daa'imaatti.